waa'ee qorichaa kanarratti huban qorichi yeroo baay'ee mana gurgurtaatti yeroon qoricha kennan qorichi osoo jiru hin jiru kan jedhu osoo qorichi jiru hin jiru kan jedhamu jira yeroo baay'ee asitti mana gurgurtaatti qoricha qorichiisaa asitti beekni wobaan asitti gaafatee jedhanii bitee gahee achuma deemee akka namni baay'ee keessattoota masannaa keenya bakka kana hin jiru dabalataanis qorichi gatii gurgurtaan innaa waan yeroo hin jiru achi keessatti jedhamu rakkoo gurguraan tajaajila keenya tajaajila rakkoo gurgurtaatti baay'inaan kanaaf warroonni qoricha keessaa warroonni qoricha ta'anii akka addaa wayii jannaba ilaalanii jira. ساعات دائما ساعات
tajaajila gaarii argannee itti gammannee yoo rafaan baay'ee hojii achi lafa akka nama nama jiru bakka biraatiin nama taasisu yeroo baay'ee akkanatti walitti gatii lama sadi deddeemaa yoo baafamu qorichi kanaafuu namni dhibee akka miidhagu jecha mana dhuunfaatiin akka rakkoo kanatti. Tajaajilli biroo yeroo seenaa nama tajaajilu gara galgalaatti tajaajilli ammas waan kennamaa yeroo tokko sa'aatii 5 achi gahee amma 5 ta'e namoonni gargari waan sa'aatiin isaa sa'aatii 8 namaa beekamuu danda'anii jiru. Kanaaf kennaan tajaajilaa kennaan gaarii guddaa bakka waa'ee maan kennamu. Sabi kalau cuma lewat kaki ini cuma dua. Itu nanti yang terjadi. Kita saya itu bodi diri rasa. Saat ini masih kemudian satu sebulan dah. Orang kena jual ini. Jalan orang ini. Namun itu kita tidak. Menjadi masih wanta jedhu haala gaariidhaan kennina. Nagaafni cuma namoota tajaajila kennu ibsina gaafatan. Qabaayidhaan otoo hin boonne otoo nama hin dadhabne akhlaaqa gaariin taphata. Otoo isii arginaan akka tokkoon kaardii baasaa tokkoon ulfiitee gabsiitee beeradheedhaan ni tajaajilu. Qabaayidhaan nu tattabbatu tokkoon nu ta'a. Kita mau sahabat sahabatnya, daun dan deh, jadi lewat sini lagi, dia sisa, pakai lewat sini lagi, dia bisa, dia lewat sini lagi, dia ada sisa di tuan hero nama kene, waktu itu surat ini dari hati sama negara, jadi lewat sini lagi, ada bahas, pakai hati itu, jadi lewat deh, jadi lewat sini lagi, mari kita pulang kita jera. Ini sudah kami jera, baru dalam versi tunggal ini. Kita nak filih lagi, ya. Rumah kaya di kontrak kita listina ini. Karena dalam sekolah dan tahu isi sembilan ini karena kata karena vaksini lagi, di sini lah am hati senaga dalam ini senaga dari. Satu berikutnya, pandai, kaji bahasanya, satu itu kami orang dari kedua ini, dia sudah tahu orang itu, karena ini saat itu bergerak, kita investasi terkini, dua bahasa lain, kemudian bahasa kisah saya, kami investasi terkini. Dia setegak kita lagi sih, kami serbu kamera misalnya, Yoran juga yang misalnya bahasa Eropa, bahasa yang jual dia, boleh dia bahasa, opsi dia kan, kalau ada kecuali dia balik kode, lagi sih, kalau kita nak berada di posisi mana, sekali, kisah itu dia orang bahasa apa ni? Yang ada kasih kisah bahasa apa kita saat kita saat kisah. Pun maju sendiri. Yo kisah yang terjadi awasi dekat komunitas dekat orang bisa.
hawaasni sun tajaajila sana waan jedhu sun isaaf barbaachisu ogeessi barreessee fi ni kennaaf akka baasaa yeroo namaaf hin kennu tajaajila kanaaf immoo dirqama hawaasni kun argatee waan deemuu qabu argatee deemuu isarraa eegamu waan ta'eef iddoo sanarratti rakkoo yoo jiraatan immoo irratti hammachuudhaan hojjechuudhaaf qophiidha jechuudha. Ammallee keessatti qoricha argataan yeroo namni baay'een inshuraansii baay'ee fayyadamu qorichi alatti gatii guddaa baasaa jirra baasanii qoricha irratti waan lakkoofsaa ta'e hawaasni Tole waa'ee dhiyeessii qorichaatiin wal qabatee wanti jiru dhiyeessii qorichaatiin wanti wal qabatee jiru hawaasni akkaataan itti qabatu dhiyeessii qorichaa fakkeenyaaf akka buufataalee dhaabbilee mootummaatti bakka garaatii yoo haasofnee jira dhaabbilee mootummaa keessatti dhiyeessii qorichaa isaa fudhatamaa dhaabbata ibsaa irraa yeroo fudhatan kana qorichoonni hin jiraanne jiraachuu isaan deebi'ee pirifoormaadhaan dhaabbata dhuunfaa irra qorichoonni argaman yoo hin jirre immoo akka biyya keessatti yoo hin jirre rakkoo sana furmaata kan hin dandeenye jechuudha. Garuu bakkee rakkoo sana itti hambisuu dandeenyu hunda iyyuu ni hojjeta. Kan biraa akkuma biyyaatti iyyuu wanti akka rakkoo ta'uu danda'u qoricha bitachuudhaan wal qabatee gatiin isaa baay'ee qaaliidha. Bajanni mootummaa akka ramadamu baay'ee muraasa jechuudha. Fakkeenyaaf akka buufataalee fayyaa Oromiyaa keessatti hin jiran yoo ilaalle qarshii 300 bajanni ramadamu qarshii 300 kan buufata keessa galii keessaatiin immoo ramadannu naannoo miiliyoona tokko torbaan qoricha irratti ramadamee jira jechuudha galii keessaa. Kanaaf ammoo naannoo miiliyoona lamaatiin qoricha kan waggaa keessa kan kanneen taasifamu jechuudha. Kun gahaadha gaafa jennee gahaadha. Maaliif tajaajilli bal'aatu asitti kennama tajaajila keessatti naannoo deemanii isinitti kennamu kan bilisaan kennamu tajaajila jechuudha. Gosoota naannoo eenyuus irratti bilisaan kennamu bilisaan kennamu iddoo hedduu irratti bilisaan kennamu kun baasii hedduu baattatee kan deemu naannoo kanneen jechuudha. Naannoo kanneen akka gaafa bajata baattatee deemu bajanni kun ammoo hir'isaa jalaa deema jechuudha. Kanaan wal qabatee mootummaan akka ramadamu kun keessatti 300 osoo hin ta'in buufata fayyaatiif kan ramadamu kun naannoo miiliyoonaatiin osoo ramadamee komii kana hir'isuudhaaf. Jalqabaa san garuu xiqqoo amanuu dhabuun mul'ataa ture. Maaliif buufanni fayyaa talaallii yoo kenne malee talaallii kenne malee akkamitti oksijiinii yaaduu kennuu danda'a. Yaadanii sammuu isaanii keessatti. Booda garuu namni walitti himaamee tajaajila argatee asii bahu walitti buufata fayyaa hafuustu tajaajila gahaa tajaajila hospitaalatti kennamaa jirutu kennamaadha. Waan jedhu walitti waan himuuf akkuma isin jedhe yeroo nuti eegalee turee irra waggaa 3 fi sanaa olii dhagaa dhufanii amma opereeshinii taata jennaan dooktorri eega jedhe haa taatu malee namni mormee gara biraa dhufanii nu barreessa asitti hin taatu namni jedhu gonkumaa jechuudha. Ibin hospitaalli yoo sireedhaan yoo meeshaa tajaajila ittiin kennan dhaban gara keenyatti rifar godhanii asitti taatanii tajaajila kenninee jira jechuudha. Akkuma nu yoo rakkate hospitaalatti meeshaa yoo fudhanne hospitaalatti ergu isaan jennutti erganii kominikeeshinii gaarii qabna hospitaala malkaa wadaa wajjin keessattuu keezii walirraa fuudhaa tajaajila kennaa jechuudha. Halluu qabeessaa fi taasifamu akkasuma immoo aanaan immoo teeknikaala qorqii taanaan buufata fayyaa jechuudha. Isaan kanneen biratti to'annaan bakka inni taasifamu jechuudha. Kunis akkamitti taasifamu mootummaan isaanii garuu saara